Uummata. Maaliif achitti Walloo keessatti Oromoo ta'uun qofti yakka jedhamee lakkaawwama jechuudha. Yakka dalaguu osoo hin taane Oromoo ta'uun qofa yakka. Xiyyeeffannoon dhaabbileen siyaasaatii fi hayyoonni Oromoo Oromoo Walloo irratti godhaa jiran xiqqaa. Fakkeenyaaf, Oromoo Walloo warra afaan Oromoo dubbatu kana qofa osoo hin taane saba gabbarame jira. Saba awwaallame jira. Kan sabni Oromoo koo jedhee isa barbaadu. Warra Raayyaa, warra Yejjuu, warra Heemanoo, warra Iluu, warra Qaalluu, uummanni kun dhiiga keenya, lafee keenya humnaan caban. Ammallee itti tolee jiraachaa hin jiran. Nuti warri godina Kamisee, warri afaan Oromoo hin dubbanne, warri afaan Oromoo baranne abada amma booda abbaan fedhes afaan keenya jijjiiruu hin danda'u, Oromummaa keenyas balleessuu hin danda'u. Nuti qabsoo keessatti hirmaachuu qofa osoo hin taane qabsoo hoogganuu bira geenye. Qabsaa'onni Oromoo haa galatoomanii, sabboontoota hedduun keessatti uumanii jiran. Barsiisonni Oromoos namoota baay'ee nu barsiisanii jiran. Kan keenya sodaan qabu. Garuu sabni keenya sabni gabbarame. Kan ammallee afaan Oromoo dubbatu. Kan akka warra Baabboo, kan akka warra Raayyaa, kan warra Booranaa, kan akka warra Booranaa Kalaalaa. Afaan Oromoo dubbatan, afaan ofiitiin barachuu barbaadan, wal agarra. Oromoon Walloo kun bakka sadii jira. Naannoo Tigraay keessa Raayyaa Azaaboo, naannoo Amaaraa keessa warra Ijjuu, warra Himmanoo, warra Iluu, warra Qaalluu jedhamanii, nu immoo godina addaa saba Oromoo jedhamnee xiqqishoo takka fal'aanii qonoxoranii nutti kennanii isaan keessa jiraachaa jira. Kanaaf Oromoon Walloo kun achumattuu waliin beeku. Bulchiisa sadii jala jira. Mootummaa kana jalatti bulchiisa sadii jala jira. Sabni kun dhiigaan tokko. Ani fakkeenyaaf warra Raayyaa keessaa fira hedduun qabu. Warra Iluu keessaa fira hedduun qabu. Abbeeraa kiyya jira, adaadaa kiyya jira, oshuma kiyya jira. Ammaan haadhi kiyya warra Baabbooti. Warri Baabboo gaafa oshummaan koo bira gaafan deeme Onog dhufee jedhanii, gaafa isaan na bira dhufan Onog bira deemtee jedhanii. Kuni tarsiimoo diinni lafa kaatee Oromoo Walloo kana wal wallaalchisuudhaaf irratti hojjetee fixe.